Where's Jalmarro? Crap. Eessa jira Jalmarro kan jedhamu hattuun takka. Eessa jira waraanni Jalmarro? Rabbi isaan balleessu. Ammaan booda waboo qawwee bita. Waboo akkas godha. Waboon jinni ta'e qawwee nu bas warra qawwee guyyaa tokko qawwee warra diina hin galafanne diina ajjeesne. Marroon kiyya. Andurlee shakkii irra qaba amma immoo shakkiin na diriirtee na taliitee jirti. Naa ifa taate jirti. Yoo fedhii aangoo taatee waan gariif taate malee amarroon kan Oromoo fayyuu hoggana Oromoo maali Oromoo talee hin beeku. Dhiifama naa godha. Where's Jalmarro? Crap. Eessa jira Jalmarro kan jedhamu hattuun takka. Eessa jira waraanni Jalmarro? Rabbi isaan balleessu. Ammaan booda waboo qawwee bita. Waboo akkas godha. Waboon jinni ta'e qawwee nu bas warra qawwee guyyaa tokko qawwee warra diina hin galafanne diina ajjeesne. Marroon kiyya. Andurlee shakkii irra qaba amma immoo shakkiin na diriirtee na taliitee jirti. Naa ifa taate jirti. Yoo fedhii aangoo taatee waan gariif taate malee amarroon kan Oromoo fayyuu hoggana Oromoo maali Oromoo talee hin beeku. Dhiifama naa godha. Where's Jalmarro? Crap. Eessa jira Jalmarro kan jedhamu hattuun takka. Eessa jira waraanni Jalmarro? Rabbi isaan balleessu. Ammaan booda waboo qawwee bita. Waboo akkas godha. Waboon jinni ta'e qawwee nu bas warra qawwee guyyaa tokko qawwee warra diina hin galafanne diina ajjeesne. Marroon kiyya. Andurlee shakkii irra qaba amma immoo shakkiin na diriirtee na taliitee jirti. Naa ifa taate jirti. Yoo fedhii aangoo taatee waan gariif taate malee amarroon kan Oromoo fayyuu hoggana Oromoo maali Oromoo talee hin beeku. Dhiifama naa godha. Where's Jalmarro? Crap. Eessa jira Jalmarro kan jedhamu hattuun takka. Eessa jira waraanni Jalmarro? Rabbi isaan balleessu. Ammaan booda waboo qawwee bita. Waboo akkas godha. Waboon jinni ta'e qawwee nu bas warra qawwee guyyaa tokko qawwee warra diina hin galafanne diina ajjeesne. Marroon kiyya. Andurlee shakkii irra qaba amma immoo shakkiin na diriirtee na taliitee jirti. Naa ifa taate jirti. Yoo fedhii aangoo taatee waan gariif taate malee amarroon kan Oromoo fayyuu hoggana Oromoo maali Oromoo talee hin beeku. Dhiifama naa godha.